fooyyaa harka fuudhee daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan sagalee keessan qaanqee shoo torban torbaniin toora feesbuuk yuutuubiin kan isiniif darbaa turte amma torban keessatti guyyaa lama kan isiniif dabartu sagantaa gingilchaan keenya har'aa marsaa 24 sagantaa gingilchaa torban torbaniin qabatee kan isiniif dhiyaatu jeeranaaltichi keessan kun qaxaleen keessan haftaamuu lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan YouTube chaanaalii qaanqee show subscribe gochuun haga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turan afeerraa keenya yeroo hundaa akkasumas ergaan keenya yoo isinitti tolte hiriyoota keessanii raabsuun dagatina. Ujiin keenya mirga maamiltoota keenyaatiif amanamummaadhaan falmuudha. Muuxannoo waggaa 20 ol qabna Gubanaan Dassoshiiti. Dhimmoota seeraa kan akka balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimmi immigireeshinii, dhimma maatii, dhimma seeraa kamuu irratti tajaajilni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesota yommuu ta'u, waajjirri keenya inni dameen immoo Charlotte North Carolina. Gubanaan Dassoshiiti. Furaa rakkin seeraa keessaniiti. Lakkoofsi bilbilaa 1888 Gubanashan yookaan 1888 462625. Weebsaayitiin keenya gubanaalaw.com. Gubanaa & Associates sagantaa keenya gingilchaa yeroo hundumaa ispoonsara gochuun lafee duddaa miidiyaa keenyaa taatanii waan nu cinaa dhaabbataniif kabajaaf ulfina guddaa isiniif qabna. Hawaasni keenya North America keessatti argamtan dhimma seeraa yoo qabaattan, gorsa seeraa yoo barbaaddan, biyya Amerikaa keessatti afaan keessan afaan Oromootiin tajaajila argattu, balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimma maatii, dhimma immigireeshinii, dhimma yakkaa kamiifiyyuu lakkoofsi bilbilaa 1888 Gubanaa 5 yookiis 1888 462625 Gubanaa & Associates. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya gingilchaa marsaa 24 kanaa fudhadhee dhufetti otoo hin darbin dura biyya keenya Itoophiyaa keessa torbee kana keessa waggaa haaraa simatan bara 2016 bagattiin isin ga'e barri 2016 kan nagaa, kan bilisummaa, kan badhaadhinaa, kan misoomaa Waaqayyoon isiniif haa godhu. Bagattiin isin ga'e ayyaana waggaa kana ilaalchisee beektonni keenya warri biyya geggeessan qabsaa'onni keenya hayyoonni keenya abbootiin amantaa haadholiin siiqqee abbootiin gadaa ergaa babbareedaa dabarsaa jiru. Ergaa gurra namaatti tolu, ergaa Waaqayyoon jaallatu, ergaa laphee uummata keenyaa keessa jiru. Isaan keessaa namoota lama isinii fudhadhee dhufe har'a mata dureen kiyya achirraa haasa'u miti. Akkuma yeroo darbe waadaa isiniif gale biyya dhaqee dhufe biyya keessatti waan taajjabeef waan natti toleef waan natti hin tolleef isiniif qabadhee dhufe achitti hin deebina. Torbee darbe kana keessa darbultii ayyaana waggaa magaalaa Bishooftuu keessatti kabajame pirezidaantiin naannoo Oromiyaa kabajamoon obbo Shimallis Abdiisaa, obbo Abbaa Cabsaa ergaa bareedaa tokko dabarsan waliin daawwanna. Bara 2016 keessatti Oromiyaa keessatti bara sagaleen qawweetti cufamu, Oromiyaa keessatti bara nagaan itti bu'u, Oromiyaa keessatti bara obboleessa ajjeesu duntaan bara nagaan bu'ee araaraan tokkummaan uummata keenyaa sadarkaa olaanaatti itti ce'u rakkoo garaagarummaa jiru karaa nagaatiin karaa dimokiraatawaa ta'een kan itti furra akka ta'u asumaan irra deebi'ee waamicha koo dhiyeessuun barbaade. Baay'ee galatoma obbo Shime ulfaadhaa. Ergaan keessan baay'ee namatti tola. Ilma namaa duwwaa miti Waaqayyoon waan jaallatudha. Waan laphee keenya keessa jirudha. Waggaan haaraan barri 2016 bara sagaleen qawwee itti cufame. Bara Oromiyaa keessatti nagaan bu'ee, bara obboleessi obboleessa ajjeesu itti dhaabbate, garaagarummaa qabnu karaa dimokiraasiitiin bara itti furannu akka nuuf ta'u hawwinaa jettan. Hawwiin keessan kun hawwii uummata Oromoo bal'aati. Waaqayyoon akka fedha keessanii kana nuuf haa godhu obbo Shime. Kana isinirraa eegaa jira. Kana yeroo baay'ee isinirraa dheebonnu. Uummanni keenya rakkoo keessa jira. Uummanni keenya haala ammaataa keessa jira. Harka keessan keessa jira wanti hundumtuun mootummaadha isin. Har'a rakkoo Oromiyaa keessa jiru kana furuu dandeessu Waaqaa gaditti. Ammas
daballe dadaballe isinitti manna rakko harra ummanni keenya nagaa dhaburran keessa jiru kana utuu hin nuffin utuu hin dadhabin halkaniif guyyaa akkarratti nu hojjettan kabajaa guddaan isin gaafanna ergaa lammaffaatti darba. Biyya kana keessa meeshaa waraanaa meeshaa misoomaatti adeebi'u araara keetiin diinummaanaaf wal waraansiaaf qoccolloonaaf dabarsanii wal kennuunaaf jibbaaf nagaana bu'u biyyarratti haraara keerraa kan ka'e gabiina ta'u araarra ta'u araarri galma moototaa dhaqu araarri lafa hundumaa dhaqu araarri saba hundumaa bira dhaqu kan baratu bira dhaqu araarri kee kan qotu bira kan nagadu bira kan yaa waaqayyo hojjetee humnaan bulu bira kan dhukkubsatee jiru kan ciisaa jiru karaa daariitti kufee iddoo garagaraatti kufanii gargaarsa dhabanii hiyyaa kan jiran bira araarri kee haa ka'u araarri kee haa ka'u qilleensa yaa qilleensa waaqayyo yaa qilleensa araaraa qilleensa biyya kanatti qilleensa araaraan qilleensa araaraan qilleensa qilleensi waaqayyo galaana amma galaanaatti andara amma andara lafaatti haa qilleensa. Ameen waaqayyoon isin haa eebbisu raajii masarratti eebbifama qe'een keessan haa eebbifamu tajaajilli keessan haa eebbifamu uummata nagaa dhabeef nagaa kadhattan uummata nagaa hin qabneef nagaa labsitan. Nagaan qe'ee keessa na guutu baay'ee galatooma pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa waa'ee keessanirraa yeroo gabaabduu gidduutti wanta baay'ee jira wanta irraa dubbannu har'aa fi ergaa ayyaana waggaa isin nu dabarsitan nutti tole raajiin masarratti nu dabarsan beektonni keenya baay'een nu dabarsan abbootiin amantaa nu dabarsan abbootiin gadaa nuuf dabarsan haadholiin siiqqee nu dabarsan yeroo biraa furannee isiniif dhiyaanna nagaa labsina. Nagaa dubbachuu irraa dudduubatti hin jennu gaafa waa'ee nagaa dubbannu seexanni hin jaallatu seexanni bakka nagaan hin jirre keessa waa nagadatu kanaaf nagaa hin jaallatu warri nagaa barbaaddan garuu ijoollee waaqayyoo teera macaafne qulqulluun kanaaf nagaa barbaadna uummata keenya nagaa dhabeef nagaa barbaadna uummata keenya nagaan ba'ee nagaan galuu dadhabeef nagaa barbaadna nagaa labsina waa'ee nagaa dubbanna lolli obboloota gidduu irraa akka dhaabbatu. Ilmi Oromoo oobdiisaa irratti dhiigi dhangala'uun akka dhaabbatu ilmi namaa kamiyyuu du'uun akka dhaabbatu sagalee qawwee Oromiyaa keessatti nuffine waaqayyoon nagaa buusu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya gingilchaa marsaa 24ffaa guyyaa irraa fudhadhee dhufe keessatti kabiraa wanti waliin ilaallu akkuma torban darbe gingilchaa marsaa 23ffaa irratti waadaa isiniif seene. Gara biyyaatti imaleen biyya keessa ture biyyarraa erga nachuu ol deebi'e torban lamaaf adeema biyya keessatti waanan taajjabe waannatti tolu waannatti hin tolle waanan itti galateeffadhu waanan ittiin qeequun qabaa miidiyaa kamirratti kan hin dubbanne amma dubbachuuf deemutu jira tokko jedheen jalqaba magaalaa Finfinnee irraan jalqaba Finfinnee keessan bubbule waan ta'eef waggaa 8 booda gara biyyaa dhaquuni baay'ee konfiyuuzii nama godha waan baay'eetu geeddarame. Waan baay'eetu jijjiirame eerpoortii irraa kaase afaanni eerpoortii keessatti haasa'amu geeddarameera karaan geeddarameera fooqiin geeddarameera mootummaan geeddarameera namoonni geeddarameera waan baay'eetu geeddarame geeddarumsa kana namoonni keessa jirtan baay'een keessan hin beektan achi keessa ooltu waan ta'eef namicha isa akka koo waggaa 8 bakkee turee dhufuu fi warra waggaa 10 immoo 20 tureef immoo maal akka ta'u sana isaanuma fannisa. Kantiibaa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee magaalaa Finfinnee keessatti maal hojjechaa jiru baay'ee isaarraa yoo haasofne karaa biraatti akka dubbiin taanee fi xiqqoo xiqqoo dhumasee waan agarreerraa akka cuuqqoo cafaqnee afaan isin keenya kabajamoo aadde Adaanech Abeebee nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u akkam jirtaadhu egaa siin jedha dhiifama naa godhi kanaan dura otoo gara biyyaatti hin deemin dura yeroo lama sadii waa'ee aadde Adaanech Abeebee irraa sagantaa hojjeddeen ture maalumaafiyyuu. Warri Oromoon jaallanne warri Oromoo irratti olola oofan aadde Adaanech Abeebee irratti halkaniif guyyaa hojjetu maaliif maqaa balleessu maaliif waa'ee wayyaasee waa'ee kopheessee waa'ee jireenya isiirraa haasa'u badii iseen balleessite jedhanii waa'ee badiirraa isaanii haasa'u hin agarru halkaniif guyyaa garuu hamilee seedha'uudhaaf mataa keessa gadhaa'uudhaaf waan baay'ee irratti dalagamaa ture. Yeroo sana keessan sagalee ta'aafi ture dubartoota keenya gara aangootti achi ol dhufan tikfachuun cinaa dhaabbachuun sagalee ta'uufin utubuun jajjabeessuun dirqamatu nurra jira jedheen cinaa dhaabbachaa ture akkuma fagoo taa'ee abdadhee irraa dubbachaa ture qaamaan bira dhaqee irraa arge
I'm so proud of you. Adadu Kenya. Sabontu intala oromo. Hak'an ummata seeta jaajiltu. Hak'an saba seeta jaajiltu. Sabab sablammi biya Kenya keessa jirus ija wal qitan kan ilaaltu. Qaama kootiin dhaqe ija kootiin arge. Erga namni du'e nama faarsuun gatiin qabu. Namni gaafanni lubbuun jiru siif hojjetu, siif dhama'u, siif qabsaa'u yeroo alagaan itti duultu cinaa dhaabbachuu dhiiste erga namni sun lubbuun si biraa deeme faarsuun maal gatii qaba? Kanaaf obboloota koo warra biyya geggeessan, warra qabsoo geggeessan, beektota keenya, hayyoota keenya, dubartoota keenya gara hooggansaatti dhufan diinni dhagaa itti guuru. Siyaasa keenya qofaatti dhiifne, garaagarummaa xixiqqoo qabnu qofaatti dhiifne, sababii oromummaatiif itti duulamu cinaa dhaabbachuun dirqama tokkoon tokkoon keenyaati. Waan aadde Adaanech Abeebee fagoo achi deemne hojii isheen hojjechaa jirtu waggoottan lamman sadan darbe otoo hin taane ayyaanuma waggaa kana irratti maaltu ta'e? Baay'ee galatoomiyaadhu. Guyyaan har'aa kun kennaa Oromoodhaaf hin laatamne. Badhaasa Oromoof hin laatamne. Oromoon guyyaa kana arguudhaaf dhiiga baay'eetti dhangalaase, lafee baay'eetti cabse, maatii baay'eetutti burjaaje, nama baay'eetu miillatti dhabe, ijatti dhabe, harkatti dhabe, qeesaarraa buqqee, bakka kaleessa afaanni keenya itti tuffatamu, bakka kaleessa afaana keenya dubbachuun namni itti yakkamaa ture, itti hidhamaa ture, har'a aadaan saba kana, aadaa saba kamii gadi miteette, afaanni Oromoo afaan kamii gadis miteette, eenyummaan Oromoo afaanni saba keenya mana qopheessaa magaalaa Finfinnee keessatti bifa bareedaa kanaan akka inni dhiyaatu kan goote kabajamtuu kantiibaa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee ulfina guddaa qaba. Hojiin aadde Adaanech Abeebee magaalaa Finfinnee keessatti hojjechaa jirtu baay'ee yoo hin dubbanne jenne fixuu hin dandeenye. Mana barumsaa 1240 wa'e keessatti har'a magaalaa Finfinneetti afaanni Oromoo barsiifamaa jira. Kaleessa sababii afaan Oromoochi keessatti dubbattuuf hidhamaa turte. Kaleessa sababii afaan Oromoochi keessatti dubbattuuf yakkamaa turte. Sagalee kee gadi qabdee dubbachaa turte. Har'a mana barumsaa magaalaa Finfinnee keessatti taappeellaa gubbaatti afaanni Oromoo barreeffama. Waajjiroota magaalaa Finfinnee keessa jiran keessatti afaanni Oromoo barreeffama. Kana kennaa miti kan nuu kennan. Dhiigatu itti dhangala'e. Gatii dhiigni itti dhangala'e kun akka inni galma ga'ummoo kan godhaa jiru kantiibaa keenya aadde Aduu. Kanaaf galateeffanna. Mana barumsaa keessatti ijoolleen sababii beelaatiin akka seen barumsa hin dhaamneef ijoollee gara 1,000,000 guyyaatti yeroo 3-2 nyaata kennamaafii jira. Qotee bulaan Oromoo kanaan dura qeesaarraa buqqee, lafti isaarraa fudhatame, karaa gubbaatti galee kadhachaa ture, har'a kantiibaan keenya walitti qabdee akkasaan ijaaramaniif, loon akkasaan gabbisanii gurguraniif, killee andaanqoo yookiis anqaaquu oomishanii akkasaan gurguraniif, manoonni barumsaa adda addaa ijaaramee fi mana barumsaa kanarraa galii argatan deebi'anii akkasaan investora ta'an hojii gurguddaa dalagamaa jira. Kaleessa qotee bulaan keenya lafarraa fudhatame karaa gubbaatti gatamee ture. Karaa gubbaatti konkolaataan dhiyee caccabsaa ture. Har'a warra kanas karaarraa walitti funaante bakka isaan caccabanii wilchariin deemanirra, bakka iji isaanii irratti dhabamerra walitti funaante mana ijaartee itti galchaa jirti. Hojii Waaqayyoo jaallatu.
Hoji ittin kantiba kana galate facu kam. Hoji jajjabe famu kabu. Kuni gaada jechanjuru. Waan arganne kana tiyo galate fan. Kabramu arga chudande. Hoji narra hoji tamajuru salpamiti. Akka kale saati oromon harra finfinne kesa te tupatamanjuru. Magada finfinne kesa yojiratan gujja gujja atti waan ara arga olt. Gujja gujja atti gamolen ebi fama ol. Gujja gujja atti projekti ebi sa ol. Saba kale sa kee sarra buke. Saba kale sa kee sarra ariyatam. Saba kalesa harka nama ilal. Saba kalesa sababi kesa rabuke milirati chachabajiru. Walitti funante. Nyata afanka manaken nafi. Walitti kabde ijaraj. Hoji wak ayyo jannat. Hamma oji gari agar rewal galate fannu. Muda wali rabarban. Kawa wali rabarban. Harrawan oji tamajiru kanaf. Galate fachun drik amannu rajar. Kantiba magala finfinne adi adarech abebe. Hoji sen hoji chajurtu. Ofiko ti video da warabate fide sidib diye sundande. Ofiko ti lafanjuru wallale wanta sengo da jurtu tirraje pachatur. Kanaf guyato komok aman kesa daken toko toko isini diye. Median alaga wae mana mofa diga mirra halkani guya. Mana ummata diga njanani ralabse iya ul. Fok i guya guya ti ijarame. Namoonni harka qallayyin itti galaa jiran irraan dubbatan. Waa'ee kanarraa isaaniin beekan. Atis inni Oromoo taates kanarraan dubbattu. Siyaasatti aaruun waan bira. Siyaasatti mufachuu waan bira. Garuu hojii gaarii Waaqayyoo jaallatu akkasii gaafa agarturraa yoo hin galateeffattu taate maalirraa galateeffatta? Hojiidhaan kan barbaachisu. Harra bakki isheen teessee hojii bareedaa uummata keenyaaf hojjechaa jirtu kun bakka hamaadha. Magaalaa Finfinnee bakka waan hundumtuun itti argamudha. Maraatanis nagaanis warri biyya keenya jeeqanis bakka sana keessa teesse qoraattii meeqa keessa teesse hojii uummata keenya boonsu uummata keenya uummata kamii olis immoo gochuudhaafis miti waan isaaf malu argachuu qaba oromoon jette halkanii guyyaa qokkee utuu isee qabanii cimtuu oromoo haadha oromoo akkasii qabaachuu keenyatti gammaduu qabna arrabni isaaniitu dudduubatti hin deebisin lolli isaaniitu dudduubatti hin deebisin hojii uummata see boonsu jechaa jirti. Kanatti galateeffachuu qabna. Kanatti nuu jabaadhu jechuu ni qabna. Karaa barbaachisaa ta'e hundaan cinaa dhaabbachuu qabna. Ummata kanaaf hojjechaa jirti. Eenyummaa ummata kanaaf hojjechaa jirti. Kanan naqee arge. Kanaaf jabeeffachuu qabna. Galatoomii aduu keenya jechuu ni qabna. Warra aangoo irra jiraatanii ummata isaaniitiif waan gaarii hojjetan galateeffachuun dirqamatu nurra jira. Akkuma waan gadhee agarree itti balaaleffannu waan gaariifis galatoomii jechuu ni qabna. Inni qabsoo irra daggala jirus waan gaarii gaafa hin hojjetu galatoomii jennaan waan gadhee gaafa agarrus akkuma fuundura dhaabbannu. Mudaa tokkoon qaban jechaa hin jiru. Ilma namaati. Haga ilma namaa ta'anitti mudaa ni qabu. Hojii gaarii irratti garuu fokosii gochuu qabna. Yeroo hundumaa dadhabbii keenya duwwaa miti. Yeroo hundumaa waan jallaa keessaa funaanuu duwwaa miti. Gaarii agarratti immoo galateeffachuu qabna. Harra Oromoon ba'uu ol qabatee deemaa jira magaalaa Finfinneetti. Waggaa saddeet boodan deebi'ee dhaqe. Jijjiirama guddaan argannin jedhu isa kana. Waajjira dhaqu keessatti, bakka dhaqu keessatti, bulchiinsa isaanii keessa rakkoon hin jiru jechuu miti. Nami jallaanis hin jiru jechuu miti. Garuu ani wanti ilaalu big picture isa guddaa sanan ilaala. Yeroo waan akkasii dubbannu amma namoonni baay'ee waan sammuu isaanii keessa dhufe kuma akka sargate gaa kaaree kuma furate gaa kondomii maaliif namni yeroo hundumaa waa afaan isa ka'anii socho'u namni hundumaa waa afaan isa ka'anii akka socho'aa itti fakkaata. Nama dhugaa namaa dubbate waaqayyootu dhugaasaa dubbata waan ta'eef dhugaa dubbanna hojii agarree dubbanna. Waan ijaan agarree dubbanna. Waan gurraan dhageenye dubbanna. Dantaa siyaasaatiif jennee kana dhoksinee bira darbuun dandeenya. Waan qaban qabanii fincaa'u jedha Oromoon. Haxiqqaatu isa guddattus xiqqoodhuma arganne kana guddifanna. Waan xiqqoo arganneerra Oromoodhaaf kana duwwaan mala lakkii waan guddaatu nuuf mala. Garuu xiqqoo arganneerra xiqqoo kana guddifachuu qabna. Irshootti nannee bobbokokee kan inni guddatu. Iseedhuma xiqqoo arganne kana mataa keessa hogaddoofne garuu isa guddaas argachuu hin dandeenyu. Xiqqoodhuma kanarraa ol guddifanna. Rakkoon jira. Rakkoo jiru kana akkuma jirutti ta'e waan xiqqoo arganne kana. Harra Oromoon Finfinnee keessatti sababii afaan Oromoo dubbatuuf mana hidhaan galu. Jabana keenya dur galaa turre. Afaan Oromoo asaasnee haasaa turre. Mana dhugaatii gaafa dhannu kaasetti afaan Oromoo kiisii keessa kaa'annee dhanna. Birrii kaffallee fi nuubanaa yennaan annu feen jiraaf abansiifanna dur. Doktor Alii Birraafaa Rubbuunsaa kan jannataa nuuf ta'u. Harra kun hin jiru. Sababii afaan Oromoo dubbattuuf namni galagalee sin ilaalu har'a Finfinnee keessatti.
hoji kan tiba magala finfinne adde adanech abebe finfinne ke satti hoje chajurt bayeda manabarumsa hacalu hundessa manabarumsa jarra bagadafan ijakoti neqerg kanatti yong gemmenne malet gemmet kanafi yong galate fenne mali galate fet kanafi adu kenya waqayon umuri siya deres ijolle kerenuf jirat angorotti angosi fadabalo wori angorajirtan wori ango qabachufis ademtan akuma yerosi wan hama ojettani maqan kesan kafamu yerosi wan gari ojettanis isingalate fenne sinradubban kanaf jabadda siyasa kesan inlalu dabasin kesajirtan inlalu motumma kesajiratan mit motumma wan barbadden kesajiradda fakkenya gari dalotatatani hoji bareda ummata kanaf yo ojettan saba kanaf ugasa yo daladani bi sagale siniftan isin tumsin isin cinadabban ummata ke sanif ojjedda garafu le duratimmo hangawa qayo nagar garet magalafin finne ke sirake hoji babareda hojjetamummo bakkasana dabbaden isinif yesu daf nayala harrafi waye qoricha buda kenya adde adu isinif rodde dofe asmaratin goloba bar hoji gar isinifatu torbani mo saganta brana modebut nega waqayo nuftra ujin kenya mirgma miltot kenya tif amana mumada falmoda mutanno wegedit demawul qam gubana nda soshit dimot sira kanak balat iyara bala konkolata dim immigrationi dimamati dim masira kamurata jajilni kenina wajir kenyinni mummin saint paul minnesota yo mutau wajir kenyinni deminimmo charlotte north carolina gubana nda soshit Furara kin sera ke sanit lakofsi bilbila tok sadde sadde saddet kobanashan yokan tok sadde sadde saddet afurjalam sodami jadid demishan websiting kin gobanalaw.com dawo total dege foto dake nya saganta gingilcha demi arfafa guya raka bandeduf asumaratte golabe injira saganta brana mawlidde mit negawaqiyon mufjirada